كلبا بنات والله استي مصطفى تمام شوف اللي قشنا كم جمرة أنا سيدي أنجي سيدو لكم نزم متراسة بيتي هوا واشين يتأجسني عاتيتني سيدو أنجروت أفهمت مصطفى ريبو بيك أكنت ميلا جدو كاوته أكنا مصطفى ما تسيتني سيدوني دوغورا رجرا غورس نانغورسا أكني كراسر هنجر اتما وقمدا يمني سنة تقول عربي يمني سنة وقما ورشي كنني في asii jette hoteelli guddaan tokko jira. Hoteela sana guyyaa lama deemanii misaa wajjin nyaatanii. Biyya kanatti immoo jette unkaan halagaa miti dhiira halagaa miti. Dhiiruma kan isaanii jechuun bakka abbaa manaa yookaas immoo kan qubeellaatti godhate kaadhimaadha ala dubrbi kamillee dhiira faana hin sochootu. Garuu ishee kana warri ishee warri araban taloo kana kennaniiruuf isa idoodhaafi yeroo barbaade furatee Itoophiyaa galaa isaa kennaniiru. Kanaafidhaan immoo dhuguma isaa mirkaneeffachuuf jedhee gaafadhee ilaalan dhugumadhaan yookaan immoo Sumayyaa aarsuuf se'ee. Inni Sumayyaa aarsuufiin se'ee garuu dhugumadha fuudhuufi. Kanaafuu maal godhure? Otoonni fuudhii otoonni nikaan godhatiin hin kennamteef malee nikaan godhamne otoonni nikaan godhamiini Sayyidoo waame itti himaa. Dhugoon Sayyidoon karaa dogoggoraarra jira. Sirrii miti. Akkamitti araba fuudhaa akkamitti yamanii fuudhaa. Maal jechuu isaati inni duraanumayyuu ayyuu yeroo hiikee erga ayyuu hiikee yoom Sumayyaadhaan naa deebi'ee kadhatee yoom jaarsummaatti baasee. Otoo ayyuu faana jiru otoo ayyuun geggeessiin dura kan inni Sumayyaa barbaadaa ture kan inni Sumayyaatti jaarsummaa baafachaa ture kan inni kadhataa ture si erga ayyuun deemtee guyyaa tokko yuunni Sumayyaa hin barbaanne nan fuudha jedhaas deemee achi deemee maleeyyuu. Kanaaf immoo Sayyidoon hin fuudhu. Otoo nuuni jirru nun jette egaa meeqa akka ta'an hin beeku. Otoo nuuni jirru Sayyidoon hin fuudhu. Becerrash hin fuudhanan. Sayyidoon maayidhe ani maal yaaddeedhen hin inaafteeyyuu jedheen. Hin inaafteennan eessa kettan inaafa malaaxaa ketti waan inaafamuu jedhe. Malaaxaa ketti waan inaafamuudha sitti wanti inaafu jiraayyuu jetteen ani yerooti Roozaa nan fuudha jettee xis jedheeraayyuu. Na Roozaa si jaalladheen ture. Amma garuu araba yamanii hin fuutu. Osoo maaliif hin inaafasi sitti namni inaafu jiraayyuu jette. Sirraa namni jaalalli qabu jiraayyuu jette. Akkamti akkasetti Sumayyaan jaalalli hin qabneen Sumayyaan jaallattee miti kan itti heerumte. Akkam tuffatte isheen Sayyidoo. Sayyidoo makana akkamumatti tuffatteetu kan isheen akkas allaaggattu. Ati namaa iyyuu jechuu ishiiti bara. Atamma namaa jechuu ishiiti bara. Maaltu si jaallata sirraa maaltu jaalala maaliin nama qaba. Atamma namaa jechuu ishiiti bara. Ani koo na dhiba Sayyidoon iyyuu dhaqee mana isheerraa harka ishee keessaa fuudhee nyaatamaa jechuudha. Akkamitti amanee nyaataniiti yeroo meeqa waan arge isaan jettu dheengadda kana faajjecha isheen isaan jettee arrabsitee inni immoo kaballaadhaan xaq godhee wallolanii deemanii harrammoo jechuudha isa dhumaa waamte. Shumaan waama baay'ee waan sitti maa dogoggoraan sitti maa rakkoo jira ittee fumashii waamte. Na ati gaafa sargi keenyaayyuu saanii dhiqxaa jedheen Sayyidoo. Saanii dhiqxaa jennaan waatti Mustafaanii reebe sinitte jennaani na saanii dhiquudhaaf immaa Mustafaan jiraa. Saanii dhiquudhaaf immaayyuu Mustafaa si erga Mustafaatu jiraa jennaan Mustafaan keessan qabee miila gidduu galfatee jechuudha. Intalli kun akkatti ishiin nama tuffattu ilaala. Argitan nuni immaa minzeedha jennaan yoom minzee taatu yoomiyyuu minzeen taatanii jette. Kanaafiyyuu jette ati waan fuutu tokkollee asiin qabdu qaxxadhi
Itoophiyaatti galeetti. Shit hojii jetee beeku. Qaxxi jedhiti Itoophiyaatti galii. Waanuma tokkoon fuutu asiyyuu. Akkati hin fuunillee hin goona. Akkati milkoofne sargicha yoo akkati hin fuune akkati milkoofne hin goona. Achiyyuu toon gahiin qaxxi Itoophiyaatti galii. Achi booda Sumayyaa deeffadhu. Aqi kadhadhu. Araarfadhu. Yoom kadhatteeti. Erga ayyuu hiiktee bakka hin maraxattan filatta dubartoota fuudhuudhaan malee Sumayyaa yoomuma kadhattee beekta. Yeroo ayyuun jirtu kadhataa turte. Innaa amma ka'etti Itoophiyaatti galii wanti tokko waan siif milkaa'u hin jiru. Niitiillee waan fuutu hin jiru. Kana boodayyuu hin argituuneetti. Kana boodayyuu si faanantiin hin jettu. Mucayyoon isheen tole jedhamte suni maal akka qopheessan hin beeku. Salaam faana waan isaan hojjetanii Salaamii fi Hawwaan jechuudha achi ta'anii waan isaanii hojjetan qana baabbaranii hin beekamu waan ta'eef jala fashaleessuu danda'u. Isanni harkaan gaate kana inni immoo maayidheen seetan Saidoo hojii kee arguuyyuu fudhadhee Itoophiyaatti galaa. Hojii kee arguu Itoophiyaatti galaa jedheen. Innaa dhugumatti Saidoon Yamanitti kennamteettiif. Otoon kennamneef ta'e sila viidiyoodhaan hojjesin baatu. Warra Arabaa akka ani beekutti dhiira kan biraa afaanillee hin argamanii. Dhiira kan biraa afaan eessatti iyyuu hin argamani. Yookaan isaanii obboleessa isaaniitiin ala eenyutti iyyuu mul'atan miti. Obboleessa haadhoo isaanii qofa yoo ta'e malee warra kaatti mul'atan akkan argetti jechuudha. So kana waan ta'eef Saidoodha immoo kaadhimaa isaa waan godhamtee jirtuu fi faana socho'aartee jechuudha Yaman keessa olii gadi. Amma achitti nikaa godhanii maal godhanii gara biyyaatti fidee dhufutti jechuudha. Innaa akkasitti maqaan isheen Hawwaa jedhan suni waan inni nyaatu roomaanii baay'ee jaallata. Roomaanii dhiyeesseefini gaafadheetti himaa gorsasii jettee jechuudha. Akkatti Saidoon dhaqee achi nyaataa. Saidoon miskiinaa humaan beekuu. Waan barbaadde nyaachisteeyyuu gixxim godhee nyaataa. Qiimiin qabatu hin gadda wallolleerra jedhu argitanii hin gadda jecha amma sana ga'u guddaa sana jetteeni amma immoo deebi'ee akka achi nyaata. Nuni gubanne jechuudha. Isiniin aarre. Isiniin aarre dhugaa isiniin jedha. An baay'ee aareera. Innaa jarootuma kana hordofuu yoo dhiisee Salaamii Hawwaadhaan Direeshinoo karuma warra Sumayyaa kana as yayyaa'an kana hunda ishiitu arguu baatee quunnamuu baatee faayidaan qabani kaa wayiin araarsanii laal yookaan araarsanii aarsaa kaffalanii isaanisumatti ija bobaasuu. Sumayyaan yeroo Yaman dhufte yoom taa'imee al tokkoon gaafannatteen amma fexa jettee innaa ayyee hiikte yoom gaafatte. Innaa ayyuu hiikee miti kan isheen Yaman dhaqxee dhufte Sumayyaan. Yoom Sumayyaa qabdee bira keessa Saidii waamte fixadhaa dubbii keessa hingaa yoom jette yoom wal quunnamsiiste maal kun hin jedhee boo akka nama aarsitu beektu sin